Du'een bada malee, du'een dhabama malee, zaalimaaf bakka hin laatu. Hattuuf bakka hin laatu. Gantuuf bakka hin laatu. An nama sabaa kiyya kijibaan miidhulleef bakka hin laatu. Obboleessa kiyya hubboo keessaa rabbi isin hin godhini. Ifaan hubboo keessaa achuma keessa arga malee haga hubboo san irraa cabsitutti gamaa gamana ibsuu hin danda'u. Rabbi ifaa hubboo Ijaaramaa bakka jirtanitti ijaaramni barbaachisaadha. Wal hubadhaa. Akkuma tiisisaa gir hin jedhinaatii mootii kanniisa qabu ta'a. Kanniisni mootii. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota, hordoftoota, daawwattoota keenya, akkam nagaa fayyaa keessanii jirtu? Alhamdulillah jirra, galanni rabbii haa ga'u, asiin nu ga'ee jira. Kaasii achaafillee rabbumatu jira. Argitanii, warroonni biyyoota adda addaa irraa nu daawwachaa, yaada nu gumaachaa, nu gorsaa, nu lolachaa jirtan hundi keessanuu galatoomaa, ulfaadhaa, wayyamaa isiniin jenna. Hojii keenya eegallee jirra. Hojii nutti kenname, gahee nutti kenname hojitti hiikuu jirra. Kaameraa kanarratti ol baafnee dubbachuun malles furmaata kennee jirra. Namoota jaartiif jaarsa walitti bu'uun araara kennuu, nagaa buusuu mush daruuriidha. Kaameraa isin waraabnee mul'isuuni garii jechuudha. Kan itti aansuudhaan ijoollee wal fixaa jirtu waamicha oromummaa, waamicha sabummaa gooneefii jirra. Akka irraa dhaabbatan asiinuu isinuma wajjiinuu waamicha mas irra deebi'eetiin godhaafi araarri barbaachisaadha. Wal miidhuun, wal cafaquun, wal hidhuun faayidaa nuuf hin qabu. Kana hunda arginee keessa dabarree as geenne nuti. Hidhamnellee, hiinellee, miinellee, miidhamnellee. Kanaaf faayidaan qabu waan ta'eef ilmi Oromoo ilma Oromoo miidhuun, intalti Oromoo intala Oromoo miidhuun hin barbaachisu. Hawaasa keenya, daawwattoota keenya akka malee miira keessa galchuudhaan jeeqaa jirra waan ta'eef saffisaan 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 akka sagalee kana dhageettee waan sanirraa gara nagaa, gara araaraa akka deebitan. San ta'uu baannaan waan dhufu, waan as deemutu irra guddaadha. Isiniif sodaadhe. Jaarsatti kennadhaatii yoo jaarsonni ka dadhabdu taate nutu qaaman dhufa. Jaarsa kennadhaa, jaarsonni rakkoo jiru isinii haa laaltu. Rakkoo jiru isinii haa furtu. Manguddoon firadhaa, seera qabna, aadaa qabna, duudhaa qabna. Maaltu kana geesse? Ka dabre dabre. Anama waan dabre dubbachaa hin jiru. Waan dhufuuf dubbataa jira. Ta dhufuutu caala malee ta dabre dabree jira. Akka hin ta'in, akka malee hin ta'in, eega wanni tokko dabre ka dabre sanirraa barnoota fudhataniit ka dhufu sirreessan, ka dhufu tolchan. Kanaaf akka manguddoo kennattanii araara warroonni waamicha kana wanni isinii dabarseef, tokkoffaa uummata keenya biyyoota adda addaa irra jiran shororkeessaa jirra waan ta'eef, shororkeessaa jirtan waan ta'eef, hirriiba dhoorgaa jirtan waan ta'eef, hirriiba dhabanii halkanii guyyaa cinqamaa jiran waan ta'eef, akka hawaasni kiyya cinqamuu hin barbaadu, akka hawaasni kiyya hiraaramuu hin barbaadu yeroo hunda. Kanaaf ifaa hubboo keessaa rabbi isin hin godhini. Ifaan hubboo keessaa achuma keessa arga malee haga hubboo san irraa cabsitutti gamaa gamana ibsuu hin danda'u. Rabbi ifaa hubboo keessaa nun godhin jechuudha. Deebina waa'ee Nasraddiin. Nasraddiin itti himee gattaa'i jedheeni jaarsummaan kadhadhee na dide. Xarrak jedhe, humnaa ol. Mucayyoo fuudhe. Harkaan baase. Muca fuudhe. Harkaan baase. Mucan jalaa fuudhe. Na dheesse. Kalaas tankaarfii irra fudhachuu qaba jedheeti murtii murteessee ka'ee barbaaduu seene. Waa'ee Nasraddiin yoo as deebinu. Mucaa eeyduu isaa walarra dhiisee biraa deeme. Mucaan san yeroon qoradhu miskiina akka mallaqaan achi kaayame, akka mallaqaan bakka san taa'uun irraa hubadhe. Namatti bizinesaaf jecha achi taa'u maaliin irraa godha? Wanni isa tumu hin jiru, wanni isa iraaru hin jiru, nan amansiise. Ammas taa'uu didee dhaaduu fi waan adda addaa geggeessuu inni hammaannan tankaarfii irra fudhadhe. Qabamee harka kiyya jira. Abbaan feete jibbi, abbaan feete jaaladhu. Wanti tankaarfii Nasraddiinitti na fudhachiise taa'uu dide, araara dide. Yoo inni nan barbaade ni dheessaa, yoo kana tarak goonan gamaammee akka ta'e ni beektanii mire. Fuudhee Rabbiin harka kiyyatti isa deebise. Fuudhee Rabbiin harka kiyya isa galche. Amma ka biraattu jira, ka edaa humna isa duuba jira. Edaa inni lafatti paaphii jechuutti hin jiru. Edaa inni lafatti qabaa ganna dhiisaa jechuutti hin jiru. Nasraddiin qabuun hiccitii guddaa duuba asinaa bahe. Inni qabamee harka kiyya gallaanii ka ajaa'ibaa tokko as bahe, ka isarra inuu ibidda nyaate. Hin dhaadataa barsanuu. Qabaa ganna dhiisaa jedhaa barra. Akkanumaan lafan guutiin habibi. Wanti lafa guuttee lafa dhiitu tokko hin jiru odoo sii miti. Sii miti, sii 50 60 jiraattanii imaameen bakka akka namaan laanne. Nama zaalimaaf bakka akka hin laanne, du'een bada malee, du'een dhabama malee, zaalimaaf bakka hin laatu. Hattuuf bakka hin laatu. Gantuuf bakka hin laatu. An nama sabaa kiyya kijibaan miidhulleef bakka hin laatu. Obboleessa kiyya maan taane, abbaa kiyya maan taane, kijibaan nama sobuun, nama miidhuu, nama saamuu, nama kijibuu, nama heddummaatu maammeen abadan irraan deebi'u. Lees tankaarfiin irra fudhata. Saba kiyya miidha, saba kiyya kijiba. Eenyu kijiba inni? Eenyu irraa dhalate? Eenyu ta'eeti? Ka duraan diinni nu miidhe iyyuu hin ga'u. Nama keenya miidhu ammas har'as borus maammeen irraa of duuba hin deebi'u. Yoon dadhabe hawaasa kiyya gabba'ee hima. Hawaasa kiyya jira. Hawaasa kiyya duuba jira. Sodaa takkaan qabuuf isiniin jedhe. Mataa ol qabannee deemna. Zanaa inni. An nama gorsa fudhatu yoo na gorsitan maammee dhaabbu bakka sanii ba'i jennaan kan nama bahuu danda'u. Nama waan isin barbaaddan hawaasa fedhii hawaasaa jala deemu malee nama fedhii ofii jala deemuu miti. Maaliif hawaasa kiyyaaf hin dalagaga? Hawaasa kiyyaaf hin dhaabbadhe egaa. Hawaasa kiyyaaf hin dhaabbadhe malee dantaa mataa kiyyaatiif miti. Garaa kiyya kanaaf miti. Maaf hin dhaladhe? Question mark. Maaf hin dhaladhe? Wanni beekuu qabdan. Yaadni kiyya of dura fagoodha. Bakka Abiyyi amma hoogganaa jiru kana yaadaa baran. Wanti xiqqoo tana dhiisiti. Hooggana biyyattii biyya bulchuu yaadaa baran. Nama biyya bulchuu yaadu isin gaa akkamitti akkana jettanii biyya bulchuu yaadna. Itoophiyaa isin jetta kana walitti cafaynee bulchuu yaadna bibi. Safaatan eessa jira? Abiyyi booda carraa eeggachuu jirra bara. Carraan Abiyyi dhaqqabe kun na dhaqqabuu qabaa ya nama jedhee yaaduu bara. Hooggansi muummee ministeera Itoophiyaa biyya ijaaraa jiru kana, jaarmee Abiyyi ijaaraa imaaraa inni ijaaru kana anatu itti dabaluu qaba jedhee nama yaaduu bara. Biyya bulchuu yaanna. Nama ijaaruu yaanna. Hawaasa gargaaruu barbaanna. Rakkataa cinaa dhaabbachuu barbaanna. Sammuu uummanni keenya wal hubachuu qaba. Bayaa fi seensa kaabaa kibbatti ijaaramuu qaba. Dhiifama xiqqoo na dhukkubee isinirraa ture. Hakiika ka kijibaa san nan dhukkubne. Qufaa kana laphee kana na qabee satirii kana jechuudha. Alhamdulillah rabbil aalamiin. Sanumaaf isinirraa ture, silaa isinirraan turuu naagu. Alhamdulillah amma fayyeetiin jira. Amma hospitaala irraa dhufuu jira jechuudha. Dhaqeetiin deebi'e. Kanaaf nama folchaa, alhamdulillah du'aayii keessan naa godha. Rabbi si haa fayyisu jedha, fayyaan rabbiiti irra caaltuun jechuudha. Yoo akkana jedhu na gargaara isiniin jechuufi miti. Namoota hedduu ka kijibaan akkanatti waan akkanaa dalagan hedduu jira waan ta'eef, yoon akkana jedhu maammeen dhukkubsate, maammeen hospitaala seene, qarqaarsa godhaa fi maali namoonni akkas akka hin jennellee dhaamsaan asiin dabarfachuu barbaada. Akka hin jenne, alhamdulillah rabbil alamin, rabbi galanni haa ga'u, qufaadha kana qabe, fayyaa rabbi galanni haa ga'u, daawaa fudhachaa jira. Kanaaf bakka saba biraan gaan bakka argitee namni naa gargaaru jedhan san gubbarra hin jirru. Sadarkama xiqqoodha waan ta'eef du'aan teessanuu waa hunda caalte, du'aan teessanuu waa hedduu naaf caalti, galatooma ulfaadhaa isiniin jedha. Nama gargaaramuu mala yoo jiraate nuuyyuu ni gargaarra. Isin akkasitti naa quba qabaattanii adda addarraa wal hiraaruuf wal jeequ. Mushka bira ollaa jirru kana dhiisitii kamuyyuu bira dhaabbachuudhaaf qopheedha gama kiyyaan. Rabbiin galanni haa ga'u, du'aa teessanii na cinaa dhaabbadhaa. Ka wal lole araarsuun, ka wal miidhe walitti finnee fixuun. Furmaata kaa'uudhaaf yeroo kamuu caalaa daran kan hojjennu ta'a. Kana hojjechuudhaaf kan hojjechiisuu danda'u isini. Isin yoo nu cinaa dhaabbattan, isin yoo nu gorsitan, isin yoo qaxxira nu keettan, waan feene dalaguu dandeenya jechuudha. Waan feene hojjechuu dandeenya jechuudha. Waan feene asirri miti, biyyattis waan feene gochuu dandeenya. Kanaaf ijaaramaa, bakka jirtanitti ijaaramni barbaachisaadha. Wal hubadhaa. Akkuma tiisisaa gir hin jedhinaatii mootii kanniisa qabu ta'a. Kanniisni mootii qaba. Tiisifni immoo bakkuma argite argitee bakka wasakaatii fi bakka waan hin taane irra ta'a. Kinniifni immoo hooggana waan qabuuf waan hojjetu san firee itti godha. Waan hojjetu san mirkaneeffata. Waan hojjetu san itti najja'a. Kanaaf Rabbi kanniisa isin haa godhu isiniin jedha. Kanniisa ta'a, Oromootiyya. Waliigalteen barbaachisaadha. Oromoota hunda kutaa amantii gandaan otoo isin hin baafne isin jaaladha. Naaf jiraadha. Nama kabaja isiniif qabu, nama isin jaalatu, argitee nama isiniif jiraatu. Qaqqaaliiwwan tiyya, ilmaan Oromoo, namoonni hedduun yeroo an viidiyoo dalagu yaada naa gumaachitan, na gorsitan, na lolattan, na arrabsitan. Arrabnis akka miidhaan taane nin beeka, nin hubadha. Nama hubachuu danda'u tokkoon. Waa hedduu jira ka waliin dalaynu, waa hedduu jira ka gabbaanee dalaynu. Uf duraaf insha Allah waa hedduu waliin dalayna. Amshiiraa isiniin jedha. Jabaadhaa, Rabbiin nu wajjaa jiraatu, du'aa'ii keessanii nu cinaa dhaabbadha. Waa hundaa ni sirreessina. Rabbi galanni haa ga'u. Argitanii, booroftu malee hin xaliiloftu jette Oromooni. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.